Walaloo muslima amanta amanta amanta. Assalaamu alaikum ummata muslimaa. Mee an afaan kamiin dubbadhee sii hima? Eessa jirta abbaan feesbuukaa ciccimaan? Eessa jirta abbaan feesbuukaa ciccimaan? Dura dhiiga keenya jenne Oromiyaan amantaan hoo maali? Kuni gaafii kiyya waa'ee adduniyaa xiqqaa gudda iyya fiidaa qur'aanati ani lubbuun tiyya kuffaarri abaase wayyaa rabbii kiyya gadiyaa muslimni magaalaa baadiyaa gayyaa muslimni magaalaa baadiyaa. Way sahaabaa durii har'a osoo jiraatee eessan gachallisa masjiidni gubatee keessattuu qur'aanni ibiddaan gubatee har'a siyaasadha eennutu dubbatee? Waa'een aakiraadhaa eennutti mul'atee? Kuffaarri najisni akkan nu tuffatee ka ufiitii muka masqalii tolfatee taabotatti yaa'ee warqiin sirreeffatee muslimni hin dubbatu nutti mi'eeffatee silaa hin eeggamaa waan abbaan eeggate silaa ni eeggamaa waan abbaan eeggate. Faayidaa maali qabaa tottolfannee sireen taabota duraanii nam tokko gaccire bar kuni hoo maali kan nuuf ta'e hiree? Dur Jibriil taabota mataa gadi ciree booda wayta deemu qottoo gadi diree booda wayta deemu qottoo itti diree laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Uff yaa rabbii kiyya nu gubate garaa masjiidni gubate jedhan bara baraan maaliif gubatamaa hin jenne hadaraa ulamaa gubachuun irra ga'e taraan jarruu mukaaf jecha nu doorsisuu bara moo lubbuu kuffaaratta muslimaa taraa yookan achi yaa'a mukuma gabbaraa ammuma calallee beeyna abbaa dharaa kuffaarri masjiida guggubee geerrara. Mee eessuma dhayna nu gubatee garaa way sahaabaa durii sirreessituu dharaa amantaadha jennaan kaan dhiiraa dhalaan eenut sodaa jaraaf dheessee jalaa gala kaalidiif aliyyiin qabbaneessoo garaa isin yaade seenan maal goona hadaraa isin yaade seenan maal goona hadaraa. Atis harka baaftee jaannatan barbaaddu hangam jiraannami addunyaa gabaabduu faayidaa maaliif eegee kuffaara arraabdu faayidaa maaliif eegee kuffaara arraabdu. Yaa banii nasaaraa yaa ummata harree yaada keessan hundaa amma wal agarree dhumne banna muka nu iman gabbarree hin dagannu seenaa ka keessa as tarre hin dagannu seenaa ka keessa as tarre. Yaanni keessan muka haa waliin hammannuu nu nafsee takkattii tanatti hin taphannuu eessattuu rabbuma kan nuti amannuu yoo qur'aanaa malee harkatti hin qabannuu yoo salaataa malee muka hin salaamnu yoo salaataa malee muka hin salaannu. Yaanni keessan muka haa waliin hammannuu nu nafsee takkittii tanatti hin taphannuu eessattuu rabbumaa kan nuti amannuu yoo qur'aanaa malee harkatti hin qabannuu yoo salaataa malee muka hin salaammannu yoo salaataa malee muka hin salaammannu. Laa hawla walaa. Way kalaama rabbii akkatti gubattee nasaaran kuffaaraa kinoo nu tuffattee nu ta duniyaatii tummee yoo mul'attee kabajan jaalattu ta muka dhungattee farsoo fi haraqeen sammuu hadoochattee ka gubde dhiichisaan hojirra oolfattee sila balleessuudhaaf itti karoorfattee hin badu muslimni bilaasha dheebotte hin badu muslimni bilaasha dheebotte insha Allah. Qur'aana masjiida kaaliquma qabaa jedhee hin kadhatu koottaa ol na qabaa kan rabbiif jabeesse jaannata dhandhamaa ofiifis ni miidhaa rabbiin nama hamaa beekaa nu laaludha beekaa nu ilaaluuf harka irra qabaa hin callifne kunoo ulamaan jajjabaa imimmaan boo'ee uummata lallabaa nagadadhaa keeyrii hedduu bu'aa qabaa meeqatu duniyaa rabbiif jecha dhabaa boru ka jaannataa har'uma cinqama boru ka jaannataa har'uma cinqama. Mee hanga dandeettu ni yiyyisiisi amantaan lubbuudha kaanin itti dhiisi yaa yookaan ufus kutii adabadhu ciisi waan biraa dadhabdu du'aayii gadhiisi waan biraa dadhabdu du'aayii gadhiisi. Hin jiru wallaahi kuffaara gabbaruu yookaan seefii fuunee walitti jammaruu biyya hundaaf qixxee maaliif nu dararuu keessaa walin dhiifnu keessa walii dhiifnu ala wal haa barru jaalallu waan walii yookaan addaan goruu osoo nuti jennu si har'a moo boruu allahama alaaman qiyaamaa allahu akbaru qur'aanni gubate qoosan qur'aanni gubatee qoosaa hin jammaruu yaa rabbi abiyyi addirraa haa taruu aamin hin dagatin mee muslimni maruu itti aanee kuffaara rabbi haa dararu itti aanee kuffaara rabbi haa dararu aamin aamin yaa rabbal aalamiin. Du'aa'ima godhaa adada salaattu yoo Rabbi yaa Rabbil aalamiin sitti yaa Rabbi yaa Allah sitti hin hammaattu afaanin kadhatuun duniyaatti afaanin kadhatuu duudatti hin baattu nasaaran uda'anii Rabbi hin sodaattu biyyi teena jetti numarraan godaantu akka hunduu jazbee ofirra udaantu yaa Rabbi yaa Allah abbaa waa hundaatu yaa Rabbi yaa Allah abbaa waa hundaatu. Du'aa'ima godhi adada salaattu yaa Rabbi yaa Allah sitti hin hammaattu afaanin kadhatuun duudatti hin baattu nasaaran udaanii Rabbi hin sodaattu biyyi teenna jettiin namarraan godaantu akka hunduu jazbee ofirra udaantu yaa Rabbi yaa Allah abbaa waa hundaatu yaa Rabbi yaa Allah abbaa waa hundaatu. Amantaanuu baay'ee peenxe waaqeffataa keenna bichaan maaliif ibiddaan gubataa kuffaarri maalumaaf sila nu tuffataa yoo nuti callinne eenyu nu dubbataa kalaama kaaliqaa wayifaa mul'ataa akkatti salphatee ibiddaan gubataa osoo waa'ee lafaa hundatu mar'ata kun ustaaza jeeqee sirbatti hidhataa yaa Rabbi nuu fali yaa abbaa galataa yaa abbaa qabeenyaa yaa abbaa rahmataa yaa abbaa hiyyeessaa yaa abbaa rakkataa hundaa sima uumeef hunduu si kadhataa hin dandeetta aziz fixi kuffaarota hin dandeetta aziz fixi kuffaarota yaa Rabbi. Ka muslima tuquu Rabbi isa haa dhayuu haala jireenyatti silaa xiqqoon gayuu hundaafuu ni dhufa. Wa alaikum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Nagaan jiraadha. Walaloo muslima amanta amanta amanta.